Ati akkamiin niin fuudheetta ilma kiyya fuudhumaa ofitti hin yaadin akkami sammuu ta'e keessa niin fuudheetta. Maallaqa walitti qabee hoggaan as erge andachiitti bitee lafatti bitee manatti ijaaree hoggaan dhufe isa fuuyisa. Kan makiinaa wayituu fedhan fuudha fedhaa bara makiinaa maal godhama? Garuu niitiin obboleessa isaa sun dabduudha abaarramtuun tun akkamitti cidha keenya jijjiirti guyyaa biraatti. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Zawaayi. Amma dhufta? Maal Eh? eessa turte zaamalee turte gaarra kanatti? Hadha riskii ajaa'ibaa wayii argatee bara. Itti goreetu bara. Gubbaa si gabbuu teessa. Inshaallah bu'uuf deemti malee hin buune. Akkasii odeessime riskii kan ajaa'iba. Moosuma dalee jiru keessaa okkotee okkotee dura waan baaste moo maali? Okkotee maal miilumaan deemee itti dhagee taata. Haaya ajaa'iba moo buna keessa teessi riskii dhala. Oo mucayyoo bareedduu ergadhe akkam. Haaya riskii dhala taatiif yaa laa hawla. Tanaa olii maaltu jira kana biratti? Osoo argite bareeddesi. Jechuun riskii illee taatu dhalaan kaanafaas guutuudha. Ta dhalaa rakkoon sinuu kuusisa san beekamaadha. Ta'an hadha argettaa sanii olii inuman jirtu inumaan hin argine kana. Haaya Sanii olii hin argine. risk maal naa jechuudha. Riskii Munaaliizaa tanaan yoo ayi deemtu asitti deemtu waan ayi deemtu. Eenyuuti ta warra eenyuuti silsilaan hin beeku. Kan maqamaan gaafanne haadhuma argeessa maqaa gaafadhe maqaa maqaa isii malee maqaa abbaa isiin gaafanne. Akka himtutti ammoo naannoo maqaa inni. Armaa argachuu fati. Baratis Mustafaa kan jalaa rakkoon ta'e hojii malee dalagaa malee waan biraa waan itti hin qabneef amma miti naannoo kana jirtu ati armaa gara. Yeroo hedduu ijoollee dhalaa obboleettuu kun argame ta'a. Mustafaa kan nyaattu hedduu laalaa ture. Ati immoo taate argite kana hin beekne kaayitii rakkoon qabu. Isi mana fuusise kanaas tamaanadha argadhe tan. Arkiteetuma si taate. Naa taatee. Namni yeroo hunda dubartoota inaa argine beektaa tanaaf rakkoo qaba. Ammoo tanuma arkiteetitu qonna irra si beeku. Laalaa bareedu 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 Munaaliizaa wallee ni fakkaatti sin jira bara. Hayyee si taanaan kan rakkoo qabu nagarsiiftaa si fin dhaqaanii maal rakkoo qabeettee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Alfiroomsa. Mee ala kana bahee deebi'a. As bahee ala kana bahee Taa'e deebi'a. kaa rakkoo Taa'ee haa maal rakkoo qaba? Nagayaatti tiraasaa keessanii taa'e. Hin deema hin deema. Obboleessi kee kun maal jaasaa irra? Har'a gammachuu addaa qabaa oolu. Akka Maal risk maal argadhee jiru? Maal riskii natti argite kana dhiiroo buna keessa deemuutu okkotee baasee jeetiin barama. Ajaa'ibee maal jee bara miti mana kaa argadhe. Mitiyyoo mitiyyoo akkam? Maaliif beeka ganda gadii kana har'uma ol garra jee? Abbaa firoomsaa dubbii akkana nurraa dhiisi. Mucaan fuudhee gahee ati mitiyyoo wayiitiin argadha gisee siin jee akkasitti akka nama waan maallaqa nu harkate kofalta akkasitti ati. Naa jechuun bara inni kun obboleessa kiyyaa miti. Laal bari inni kun akkuma beektu Mustafaan kan kun miskiina. Dhalaa kanaas deemee lallaalu har'ammoo eessumaa dhalaa laaleeti kanuma akka miti onni isaa kana isisan xiyyeetiin baranna ajaa'ibatu jira. Abbaa firoom nurraa dhiisi akkana gurbaa dubbii akkanaa jalaan dhageenyi waan biraa irra gorsi. Mucaa ati fuudhan geenyee ganaa bunni keetu siin guddannee dhalaa hambaa nu fiddee miraaza nu dhaaliin ishee itti himi abbaa firoom. Sila ilmi kun ilma dhiiraati amma garuu bakka dardarummaa gahee jira xiqqoo ati jaa haa cimu haa jabaatu faayuu itti faa malee Haa jabaatu. amma bakka dhalaa lallaalu geessu jira beektaa. Hin geenye abbaa firoom. Anillee yaadaan dhalaa mutiyyoo beektaa ta ganda gadi san fa'a ta abbaa Umar san qalbitti ilaaleetiif hin jira beektaan ittiin himne malee. Abbaa firooti maal taate isa fi miraasni kun siin gayuuti. Hoggaa miraazaan dhalaan laaleef jette akkami abbaa firooti ilmaan dila kana qabna. Waay dhiiraa bar fuudhuun deemu fuudhuun. Abbaa firoo akkanatti fuudharree maal taate miraasni fi waa xiqqa shee abbaa firoo. Akkasumti haadha firoo. Laal amma inni turus dafuus silaa fuudhisumaaf ta'e obboleessa kana qofaan qaba fuudhisumaaf hin taasise lalleewu. Kanaaf jecha amma inni tanuma inni harkatti irra laallee intala nagayaa taana. Abbaa firoo an dubbii akkanaa naan taane jetti mucaan laasii fi nima yaa abbaa firoo amma intala namaa yoo fuudhee fide sii dhiisiti ollaan kun cuftinu yoo waa murteessan. Isumaan furteessan haqaa nuti duwwaa hafne jechuudha harka qullaa. Ilmaan dira kana maaliin guddisna abbaa firoo? Abbaa firoo gurbaa kana niin fuusisaaf hin fuusisutti naasaawani gizeen niin fuudha jahi us ganaan geenye jahi afaan keessa haq godhi yaa abbaa firoo ati ganaa obboleessarra guddaatiti akkamitti hin jettee akka nama waan maallaqaa fi dahaba daa'imman nu harkeetti itti hokkofatta yaa abbaa firoo. Laal amma. Dhiisinarraa abbaa firoo naareetiin jiraani. Akkas hin jedhe dhaabbadhu laal. Maal seete? Amma inni kun obboleessa kiyya tokkichuma kanaan qabu. Waan hawaasni kun guutuun gandi kun guutuun haasa'u nuti ittiin dalagannu yoo feenes. Kanaaf jecha inni haqni inni qabu haqni nurraa qabu manni dardarraan fuusisnee khalaas san booda waliin jiraannaa ogaartu miraasa maaltu addaan nu babaasee. Abbaa firoo seefiin malaan haati Mahammad sanis dhuftee mucayyoon xiyya dubra geessee jirtiti mucaan miraasa qaba mucaa keessan naa fuusisaayii jette. Haati Abdallaa sanis dhufteeti mucayyoon xiyya dubra geessee jirti namuu mucaa kana miraasa isaati jecha kajeelaa jiraati abbaa firoo ati laal akka gootuun si hima. Kana biyya alaa nurraa ergiin siin jee abbaa firoo miraasa kana hanqa nuti laal harta akkatti irraa baanu. Biyya alaati. Abbaa firoo maal taate? Biyya alaa kana dura kan nu erguun ni taati. Ni taati baharaan ergitaa nurraa abbaa firoo maallaqa hanqa xiqqoon keenya san walitti akkana goonee sitti kannine haa deemu gurbaan kun. Haa suutii dhaqu jette? Haa dhaqu. Hayi ati miraasa gisee baasne akkam nu godhuu deemta? Waanuma nyaannu nu dhorkuu deemta? Sossobilaa sossobiiti akkasii miti abbireessa biyya namaa dhaqi mana ijaarradhu waa meeqa goradhuuti akkasi gisee dhufte. Bareedduu si qopheessitee si fuusisnaa jee. Amma kan jee laal ati amma obboleessa kiyyaa miti amma inni jecha kana kun jiruun waan biraatti tarii fudhachuu mana harkaa ati amma si kabaja akka ummaatti isaaf waan taatee jirtu mee jecha kana atis itti haasayti laal akkanumatti fuudhuun kanaa miti biyya alaa dheexxee suutii dheexxee mana ijaarrattee lafa magaalaatti mana bitattee akkasitti si fuusifna. Magaalaa si fuusisna. Magaalaa si fuusisna. Ati malaan arrumaan dhalaa gartee dhiqamee arrumaan jaalatta jiiti. Ati laatti qofa keessaa gabuus. Anaatti buusaati ati deem kai ni jaameetiin akkasitti itti hima naatti hima waan hunda kai deem. Rakkoon qabu. Akkasitti dhugaa dhufe itti yaamta. Ana mana gameessa ni danda'a. Deemee. Hayyee. Hayi isin uumaan nyaadhu afaan na qabu deemtanii obboleeyyan lamaan. Niin fuudha jennaan siin fuusisa jeen akkami fuusisa ifi huumi irraajina hanqa kana bunaa fi waa meeqa gisee irraa qotanne magaalaa geessine maaltu nu hafa anaa dhufu qoy Mustafaa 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 Hai gurbaan mana jiru isaa walleenu eessa kute mucaa jaboo ija naqadhe jaachi kutee walleenu akkasitti afaan naqabe gurbaan miraaza hunda afaan naqabee jira way way akkamiin ta'a Mustafaa Mustafaa kute ana akkaumaan ta'a bakkeetiin dhaqqabamee. Eenyu? Hai, Mustafa. Akkam Akkam? Nagaa. Jirta? Nagaa akkam? Naguma. Of kadhadha garaa irraa dhufadha laal. Maal eessuma as baate amma? Mana dhufaa mana keenya dhufaa kadha. Mana keessa ni dhufaa jirta? Mee akkami warri akkam jiran? Nagaa. Haadhi nagaa jiran guutuun. Haadhi manaa obboleessa keetii? Isiin illee nagumarti nagumarti. Fayyaan ishii? Nagaa bareeda ran. Hin jabaatu mee? Bareeda. Bareeda kaa naguma sana caala waa hunda. Waa si himuu dhufe Fooziyaa. Maali maal laa himta? Kan nama gammachiisu taanaan mee? Waan nama gammachiisu waan nama gammachiisu waan nama gammachiisu malee waan namaa ni moba. Waan nama gammachiisu egan dhaga'e oolee bulee. Yeroo duraa bara yeroo dheeraa obboleessa kiyya sodaataa ture. Inni akka anaaf sillee wal jaalannu hin beeku. Hadha osoo garaan laal guddina jedhu ittuma himee guutuu. Qalladdaa. Dhuguma itti himee dhufe. Dhugaa hidhime? Dhugaa itti himee dhufe. Ani hedduun gammadee hin qalladda waan jedhu lalaaluufitti sobda. Ittuma himee dhufe inni illee wanta. Maal jedhee? Rakkoo karaa qabu gafuu ilaa jedhe. Kanumaaf gammachuu fiigaa sitti osoo uffata illee jijjiirrateen karamarraa dhufe. Qalladdaa miti. Maal qalladdaa waan akkanaa? Dhugaa maaliin uffata maalii jijjiirratta uffatuma ofirraa qabdu sanaa baaftee qullaa deemuu qabda. Guyyaa akkanaa takku dhabdine baruu mirgi jarra aluudhaan isiinuu waliin beeknu maayii wal baraan ta'een kanaaf yeroo dheeraa hin beeknu tokko beeku nu beeku. Maayii dheree? Inni duraanuu walumaaf laallaa jira alatti deemee malee alatti yoo ta'e inni tanaan dura sii ilaalee tasiisaa qabee naan jedhe. Minaan itti beela karaa sinaan hunda dargataa irra na argalleera inni itti. Gammadee baay'ee. Gammachuu qofa bareeda. Manaa isaa maal jette? Gulinni naa sobne isii dhiisee qofa isaa maal jette? Biraa homaan jette nama inni raayyumnaa Gammadee. waan kana itti himne kaan isii dhiisee jiru. Olii mari'atanii fuula shuggaa laattu gammachuutu irratti ilaalama moo fuula badaa? Maal jettee ati mana hagammaa gandee nu mari'atan maal isiin jettu laalee deegaa booda. Mee waa hundaafuu taa'ee si waan hundaa si ta'e qoradhu. Isa malee dhiisitoon jechuudha. Oo abbaan namaa irra eeguu baate. Ati immoo si ta'e dhiitan abaayyee ta'e jettaan himee niitii hangafaa keetti. Kanaafuu taa'ee maarree maarree jechuun waan ishiin jettu suu ta'e irraa fuudhi. Yookaan immoo dhokattoon balbala jala waan ishiin oo waan badaadha anaa sooftu ta'e sirriitti qoradhu. Mee waan hundaafuu tanuma ishii tana dhageenya hin gammadnu. Rakkoon qabu laa yoo isin diddees obboleessi kiyya egaa tole jedhee amma halisii irraa godhaa yoo maali. Dubartiin badduudha amala jijjiiruu dandeessi. Kanaafuu mee inshaallah keera ani du'aa uumanitti godha rabbiin akka afaan ishii qabu. Amma gammachuu ajaa'ibatti natti na dhagahame harka balleessee deemee sallaalee deema. Waa biyyaa waliin gahiisin jedhe waa dirree teenya jiran uummata guututti. Guutuu waliin gahee hin deebi'a. Facaasee deemi deemi. Yalla nagannaa ture amma deebi'an ture. Hayyee dafi tana caala immoo tan haadha manaa obboleessa keetii fidi kootu. Yaa Rabbi anuma ajaa'ibaa tarii bultii godhachuu deema. Ani numaa inuma namanu amma ni laa dhaqeetu isaan waliin jiraadhutti waan takka namanu amma yeroo ammaa kana faa isaan waliin oonan jiraadhe inumaa namanu abjuu tokko natti ta'aati jira. Yaa Rabbi as dhugaa waliin amma inni dhufutti gadu garaa ciniinaa natti gadhiise maal jechi laata. Gammachuu fi sodaa dhaa'uu adda baasee wallaalu dadhabe. Yaa Rabbi yaa Rabbi garuma ishee nu laaffisi jaalala isaanii nuuf kenni yaa Rabbi. Mustafa, eessa deemtee dhufte ati? Eessa deemtee dhufte? Asuma kabbeelaa bira dhagee maal? Nama barreeffamta lamaan si obboleessa keessa wajjin haasoftan dhageetiin mucaan kun fuudhan geenye akkamiin fuudha jaa ilmi namaa biyya namaa deemee kunoo ifirraa jijjiiree ilmi Abdallaa san ilmi Abdoo hin agarre fooqii inni jaa hin agarre dukkaana inni qabu hin agarre makiinaa inni bite. Kan makiinaa wayituu fedhan fuudha fedhaa bara makiinaa maal godhan makiinaa. Ati akkamiin fuudhee ilma kiyya fuudhumaa ofitti hin yaadin akkami sammuu ta'e keessa ni fuudhee qabeenya hanqa qabnu kana nu harkaa fuudhaniiti qullaa si oofan laal. Meerii meerii naa godhi gisee jaan dachi meerii naa godhi jaan saniifuu meerii gudachi fitte ati maaliin deemta na dhageessiif ni maalaal yaa ilma kiyya. Dallaaraa jira mucaan warra as gadiisan deemuu deema haadhaan natti himi isaa wajjin si qopheessee akkasitti sinqii ta'etis maallaqas waa hunda si qopheessiti firraa deemiti atis nurraa jijjiiri nurraa jijjiiri adaaba dachii miti mana nuu jaari makiinaa nuu miti akkasitti intala magaalaa laa akkasitti qabda isaa boo akkasii siin jaayaa Mustafaa. Ani itti meeraa bara durubaa yoo mallaqa kafilattee na jala deemtu sin fedhe dheeni isiin sima fedha malee mallaqa takka sirraa hin fedhu naa jedhe. Durumaa seenan dubartiin maallaqaa miti uummata kan faluu lafa tanarraan soo jira basiin jatti gisee xiqqoo bubbulan warraafiitu intal hin gowwoomin ooyiruu sanirraa waa nu biti achi nu biti as nu biti jaaniiti si harkaa fuudha ifin mana tokkichaa kana qabamee agarta kunoo ilmaan meeqaan obboleeyyiin hunda asuma keessa galla deemi biyya namaa dhaqi nurraa jijjiirin siin jayaa Mustafaa. Eessa deemi? Biyya namaa deemi? Yaa Rabbi biyya baay'ee akkatti lafarraa hammaaranii jira suutii akkanuma lafarraa hammaarta waan dhuga waan mi'aawaa akka nuti shaqaqaa binnu kana. Malu ishii ummaa ishiitti hin mul'anne biyya sana isaanii jirtu hojjaa jira. Boombarraa akkana bananiituma akkanuma dhugan waan dhugan kana. Waggaa bahararraa buute kopheen kopheeni warra lafarra bariisan qarshaa ajaa'ibsa sadiirra kopheen deemtu jaan lafumaa buutu jaan dhaqlaa dura baay'ee fuuta maallaqa sanii doolaan akkanatti hammaarta suudii akkanatti hammaarta jaan ati duwwaadha kadhadhaa biyya tana waliin qabee jira deemii siin jayaa Mustafaa. Tokkoffaa karaa sun lafas afaan jaraatis warra kana kan maaru sun warra karaa lafas waa bara beeku. Akka kun mana kana gadi hin bahinetti deeme suutii dhaqeennaan doolaara fidee dhufa. Osnurraa wayyaati deemta namaa siin deemaa bar makiinarra si kaayanii makiinarra si buusanii makiinarra si kaayanii makiinarra si buusanii bakkuma maallaqni jirutti darban niin dalagaafillee cinqamtuu bar maallaquma akkana waliin qabdee laa fooqii akka ilmi Abdallaa jaare san laatta akka warra Mahammad jaare san sannuu jaartaan siin jee boo. Barasuma achi deemuuf doolaara akkana qaban san akkana baasanii deemanii eessaa fuudhan san doolaara. Maallaqa sii qophee maallaqa hedduun hin deemanii barboo kumni shanuu si galaa laachis keessa 5,000 5,000 san sii dhokeesseetiin jira ani amma amma si yaadutti hin jiru walis sii qabeetiin jiraati narraa fudhadhuu siin jala ani waan hin badduuf siin jala sa'illaa jaartii obboleessa keetiin illee ta'u Yaa ilma kiyya ansiin guddise akka ilmaatti silaala la sumaafi yaadu jira dubartiin biyya tanaa fuute qorshaa hoganaa nuun beektu dubartiin biyya tanaati ifin ifi wanta godhaniin siin jee yaa Mustafaa la maallaqa si kaayatiin jira laal yaa haadha tiyya irraa fuudhiin siin jee. Meetti yaadaati barattu. Itti yaadiin siin jee deeme deeme laal akkana laa sammuu tana keessa gara gaggalchii gara gaggalchii gara gaggalchii siin jee yaa ilma kiyya. Rabi itti siin jala jee akkanumatti ciciisi laal maallaqni akkanuma si dura dhufa anuun hin beeku akkas dura dhufa. Itti yaadaatte. Maal qalladaa waan akkana. Dhugaa taanaan uffata maalii jijjiirratta uffatuma ofirraa qabdu sanaa baastee qullaa deemuu qabda. Daldaalee deema. Waa biyyaa oliin geessi jedhe waa dirree teenya jiran uummata guututti. Suutii deemu ammoo eessaa bahe suutii deemu guyyaa takka guyyaa waan fuudhee yaadatti gammachuu. Sebagai Akan lupa. Mana sebab tu kisah? Anu mungkin main macam dulu sih jadi sampai lagi ni. Ah, barka ya ada ni jadi lagi jadi sih. Lalu apa betul warna ni? Mereka Abdulanis ukur samsin kau, akka na urti selalam, urti selalam. Akka na urti atus ni fara. Kalau anti yang nan biar mana? Aku harus mengerti. Jika kau baru dekat Linda wan bulchan ka bulchan anaknya itu gudnya ya baik tak kena udah kalau udah dia karena anu sebelum boda lagi kenapa lo akan jadi ya ada kan hati biar apa sudah dia dia nulis dia tetap anam mau sudilen de marah kau kamu macam yang ada kamu kena nah sebelah akhir tu nuti walfuura feta waheddu nufeeysa amma warri keenyaas hedduu qabeenya waan hin qabneef ati immoo qabeenyi jaalalti islaama qabeenya irratti hidhaa miti akkasitti jaalalti islaama qabeenya mara dhabdu ana immoo wanni fudhattaa akka hiriyaa keenyaatti yesuutti sin deemee maaliif wal qabee manaas bareedaa nu ijaaree akkasitti dukkaanaas makiinaas nu bitee dhufa hedduutti ittiin maraa nu fudhatee qabu yookiin si eeguu Jettee eegee. Maali si uummatus maraan hedduu Lala hedduu fedhan takkatti masallaa na eenyaa. Suutii dhufaa. Arabuma adii sana. Adii sana. Sanyii arabaa adii sana. Laa biyya sana dheeraan baatu makiinaa rakaateen fidaa si teessisu. Sanaan walii galleetti. Adii sana. Fooqii jettee fooqii hojii. Fooqii guddaa hojii. Imaaraa hojii. Akkas taanaan amma irraa ka'ee deemaa hin taa'u jedhama maal deema. Akkasii as qajeelchinu. Qifameen deema. Yallaa yee. Ta'a. Suudii dhaqee maallaqa horii qabee hoggaanni as erge andachiitti bitee lafatti bitee manatti ijaaree hoggaanni dhufe isa fuuyise. Waan ta'een intala namaa fuudhee asitti bichumaan hin qabu kan na harkaa gurguree booda dachii duraanuu hanga fallaana takka harka qaba abbaan keenya nu dhiisee kute tana hogguu fallaana tokko fallaana lamatti daamurre ilmaan asitti guddisaan suutii dhaqee dalagee maallaqaa fidu yoo achiin dooniin bishaan hin fuutes ajaru. Garaan mooyyuu akka waan yookiin waan gaarii yookiin waan badaa fidu wayii akka tokko na taa'utti jira garaan yaa rabbi an nagaa naa godha. Eenyu seenaa? Ana Mustafaa. Mustafaa! Dhuftee? Taa'e taa'e taa'e. Yaa rabbi. Maali taa'e taa'e kaa'e kaa'e. Du'aa hin godhutti jireena jetti du'aa hin godhutti. Du'aa hin jirtaami. Kaa'e taa'e. Garaan dhukkubutti jira hanga natti Maaliif sitti? Amma oduu gaarii fiddee moo akka fedhee jira? Oduu gaarii dhufe oduu duraarra amma dabalee dhufe oduu gaarii. Oduu duraarra dabalee dhufe gaarii oduu gaarii gaarii jijjiiree dhufe. Duraarra maal jijjiirtamee natti yaa rabbi gaarii dhufe amma fayyaada gaarii. Dafte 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 qabaa maal jettee niitiin obboleessa keetiin gammadde maal jette? Gammachuu qabdi guutuun yaada biraatti yaada biraa naa fidanii gadhe gammachuu keessa. Jaartanii lafa hooqiitu. Makiinaa wajjin makiinaa bitatti malee fuutu naan jette. Makiinaa nu bituuf deemteetta? Natu bitatti deema Suudii deemee tarii Suudii. Saawudii deemte gana odoo na fuudhin deemtee Saawudii deemtee bittaa? Amma ani waggaa tokko waggaa lama dhiisitan waggaa 1000 taa'ee si eega garuu ati waggaa achi deemtee jettu dubartii na caaltu babbareedduu tana waggaa argitee fuuta waan ta'eef inumaa ani ifate har'umaan dhumate wal. Dubartiin si jaalatu hin jirtu dubartiin takka si jaalatu biratti hin jirtu. Lakki ilmi namaa inuma jijjiirama inuma yeroo duraanii akkuma ol fuudha naan jettee baatee waan ittiin obboleessa keetti siin jette dhageechee dhuftee tokkoofi mana si fuudhu naan hin jenne kana jechuun ati qabeenyaan qabdu jechuun tan qabeenyaa qabdu tokko bareedduu argite na dhiistee fuuta jechuun maali? Isii qofaa miti obboleessi kiyyallee akkanuma naan jedha akkuma isiin jette kana. Garuu ani Sis sibee jennaan isiillee akkami gatee deema jennaan inni si eegaa naan jedhee obboleessi kiyya laal obboleessi kiyya ammoo nama hin sobu laal ka. Haadhaa dhimaa mucaa kiyya obboleessi kiyya jedhee si eegaa nam tokko akka hin dubbiin naan jedhee laal waadaa naa seeneera. Qooda ani horii miti nama qooda isaan na eegan ani eegaa isaanitti sin barbaadu eeggamuu sin barbaaduti ani ifatti ol jaalannaa miti waan ol jaalannuufu olumaan deemnee hojjetannee makiinaas bitannee fooqis ijaarrannee waan barbaanne guutuu mi'arree mi'a manaa odoo nu nafin olumaan godhannee too waliin dhufna olumaan deemna barbaadu ani akka namni na eegu takkaa namni na eegee beeku amma fuuldurattis akka na eegu. Waliin deemna biyya Arabaatu wanta? Een biyya Arabaatti gucci deemna maayii hin deemna. Kanaaf yeroo deemu amma waa mara sirreessee yeroo deemu si bira ayaan. Tole anirraa huccuu na tuutuffadha huccuu meeqa qabadhu? Huccuu nama si geejjibsiisota baardaaritti achirratti tole yamma bas. Achi booda wayi gara achi deemee booda maal jedha? Achi booda bakka fooqaa bakka uffata darzanaa sii kenna jedhan achi Ani baana. araba biratti faranjii bira. Fara. Araba biratti akkamii keessa achi deemanii karaan tokko ba'a. Faranjii biratti odoo hin gorin akkuma deemneen odoo araba bira hin dhaqin faranjii bira dhaqa. Nama asii ka'eetu achi gaha amma laal walii galaan jarjarsuu qabu gammachuun na jira laal akka karaa bu'ee murteessu nutti murteessu amma walii waa galaan. Tole. Akka waa mara fixee si bilbilaa akkasiif qophaa'ina eegi. Tole huccuu An deemeera. tolfadha. Kanas an deemeera yaa. Keetirree fidi kottu. Fidee dhufa. Shaantuma tokkoon qabanna. Fidee dhufa waa mara galla nagaatti. Amma ka'ee ta'u huccuu kiyya tottolfadhee akkasitti deemna jechuudha. Garuu niitiin obboleessa isaa sun dabduudha abaarramtuun tun akkamitti cidha keenya jijjiirti guyyaa biraatti. Ih fodda ishee haa garagarchuu. Hin xaamtu waa takka namuma akkamitti ishii laata odoon argee morma dha'ee tan qophaafachiisa.